Dardaraami, dubraami, jaarsinuu mee akkam abbaa isaa yoo tahe kana eeguu danda'ame? Eenyu mee kana eeguu? Kana ka diimaa kana diimaa gabbinaa taa'u kana mana dhagaa qoraa kana keessa taa'u, dhagaa qoraa adii kana keessa taa'u. Dachii Rabbii walii gaddaafee ganaanee, taan laaqee taan dhuubee, obboleeyyan adda baasee, haadha abbaa adda baasee, jaarsaa jaartii adda baasee, ummataa fi ummata adda diigee, dachii guutuu diigii godhe. Isa kana duuba. Eenyu namni kana qabuu danda'u jannata nabiin duruu farrame akka inni seenu duuba. Duruu farramame waa takka sodaan qabu duuba. Gamuma keetii yoo sodaatte malee gamanaa firmaan dhume duuba. Mallatteeffame. Eenyume? Ammas haraamirraa waan miila isaa jidduu jiru qaama isaa haraamirraa tisuu ka danda'u. Eenyume? Akkamitti tiisnee dandeenya? Haalli tokko nun gargaaru, wanni ijaan laallu nun gargaaru, alatti gabbaanu wanni ijaan agarru nun gargaartu, mana ol deebinu wanni nuti itti hojjetannu takkallee nun gargaartu. Qubuma tokko akka tuquuni azaaba seenta, qubuma tokkoon tuquun jannata seenta duuba. Jennan aljannatu aqrabu ilaa ahadikum min shiraaki na'lihi wannaaru mithla dhaalika nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ibiddi jahannam hanga kophee miila keessa kaayatan, quba keessa kaayatan, hanga haanni sun miila dhiyaatu daran jannanni isin dhiyaata, ibiddinis akkasumaaya. Tuqiinsuma tokkoon jahannam seenta, tuqiinsuma tokkoon jannata gorta. Waan laafaadha tu. Akkam taana naafiyati? Yoo akkam taane haraam kanarraa eeguu dandeenya? Yoo akkam taane dubri kun eewa lama? Yoo akkam taane dardarri kun eewa lama? Dhoysuun ni mala, usnee deemuun numa taya, xabi'aa hawaasa keenyaati. Waan hamtuu hunda dhoysinee deemna, numa beekna, numa dhoysina, anillee nin dhoysa. Laakiin isa ni dhoysanii? Isa dhoysuun ni ta'a. Dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixate jenna afaan Oromootti duuba. Dhukkubni bakka qaanyii si qabe qaanyii fixate himuu qabda doktoratti. Bakkitti immoo bakka qaanyiiti. Bakka kana waa na bahan jechuma qabda abadan duuba. Li'annahu dawaan argattu yoon kaan duuba. Dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixatee jaan duuba. Izan dargaggoota isinuma kanaaf waa dhaama. Biyya abbaan dardara ajaju hin jirru. Dargaggoota, namni fuudhuu dandahe bobba'ee dalagee intala takka masruufuu danda'e fuudhaatu. Fuudhatti qaxaroon qabinaatu. Furmaanni duraa kana duba. Man tazawwaja qad hufiza nisfu diinihi falyattaqillaha fil nisfi albaaqii. Namni fuudhe amantii isarraa cinaan tokko dhibbatti cinaan tokko tiiffame, hanguma hafee keessatti rabbii isaa haa eeggatuu jedhan duuba. Cinaa tokko fuudhumaan nagaya goote, maal jedhanii seef goote, maal jedhaniin seef laal, fuudhumaan 500 seef goote duuba. Shantammaan hafee numa tiisisa kana duuba. Hoggaan akkana jiru abboonni gariin ijoollee xixiqqoo gama fuudhaa afeeree haju'u jira as keessa. Yaa abbaa ajaa'ibaa duuba, rabbi si haa qaceelchu. Ilma kee sartifikeetaa fi kaartoona akka fuudhu feeta, ibidda jahannam irraa eewaluun feetu immoo duuba. Haa qaraatii fixu, maal abbaa isaa fixa? Qaraatii isii boodan ibiddaa, qaraatii isii boodan ibidda jahannam akkam isa godha mucaan kun? Quu anfusakum wa ahliikum naara. Akkam godha? Abbaa akkanaa jira, haadha akkanaa jira, intala heeruma kutte, abbaa mucaa fuudha kutte. Miciyyoon haa qaraatii fixxu, qaraatii fixxu. Qaraatii booda maaltu jira? Karaa kam deemaa fixxi mas? Amna tam deemte ogga fixxu kana? Oduma garruu akka nama hin garree, osuma dhageenyu akka nama hin dhageenye, osuma beeynu akka nama hin beeyne, yambar waan dhagaa jalaa yoo jaan anillee muttafaqun alee isin wajji duuba wata waan aliimuun qabu. Jaldeessi odoo mixii barbaadu dhagaa ol qabee jawwee arge jaan yambar jee irra gattee bisa jaan. Yoo kana goone sahliidha yookaan yaa ma'ashara shabaab, man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj. Haadhaa nidaa labsa nabi Muhammad biraa ba'e sallallahu alaihi wasallam. Labsa lakkoofsa qabatee ba'e anqasii qabu. Namni fuudhuu dandeessan, hojjettanii bultii dandeessan fuudhaa. Fuuni ija gannama qaba, qaama nama haraam irraa eegaa, dawaa duraati duba, maftee furmaata duraati duba. Balaa jala eewwalamuudhaaf furmaanni duraa kana duuba. Lakkii amna tana akkuma Rabbi nu dhooysise dhooynee, guyyaa tokko gaafa nurraa dhufte gamana deebina yoo je'am, manaama kun deebin hin jirtu. Wanni ati dalagaa dhufte kun waan as deebi'u si dhiisuu miti. Hulaa fi cufaa dhufte, qollofaa dhufte ila as ga'utti duuba. Gad deebi'uun yaa hafiyyaa salaam feeysa duuba. Fuuni ummata keenya kitaaba irra qaraataniit, kitaaba gandi katabe, kitaaba warri fuudhan beeyne katabe. Namtichi namtichi katabe sunuu takkaan fuune yoo fedhe, namtichummaan kitaaba san katabee hin fuune, takkaa'u intalti kitaaba san katabtee hin heerumne. Kitaaba namni fuudhan beeyne katabe, ka namni heeruma hin beeyne katabe san dubbiftanii fuuni gaara isinitti ta'e taakka. Televiziyoona keessatti fuudha waan namni haasawu, namni fuudhan beeyne haasawu, namtichi sunuu hin fuune yoo fedhe, intaltichi haasawu sunuu hin heerumne yoo fedhe, ba'aa bultiidha. Warri kun akkana abbaazza'ee qeensarraa ilaa rifeensaa dachii Rabbii waliin wareersee fuudharraa wal baqichisu san qaraatanii fuudha dhabdan. Fuuni aadiidha, akka diinittis akka hawaasa an afaan isaa haasawu kanattis duuba. Namni dhabaa dhabaa jecha fuudha dhabe hin jiru hawaasa kana keessa duuba. Dandeessu ni fuuta, dadhabdu aalii waliin baattee si gumaachitee si fuusifte. Hin jiru konfoleensi, hin jiru. Hawaasni kun konfoleensa hin qabu abadan duuba, abadan. Namni dhabaa jecha hawaasa kana keessa bultii dhabee taa'u hin jiru. Haaloo jira, hirphaa jira, gumaataa jira duuba. Gama amantii yoo deebine, Nabiin sallallahu alaihi wasallam aayaata Qur'aanaa tokkotti sahabtichi tokko intala nikaa hidhe. Eeysaruhunna aksaruhunna barakatan eeysaruhunna muhuura. Intalti bultiin sii barakaa, tafuuni sii barakaa, tabaasii fi buusin siidhaa xiqqooti jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Amantiisis akkana. Aadaa hawaasattis akkana. Yoo faranjii gurraattii taana jettan, an keessa hin jiru tana duuba. An tanan beeku. Ufiin damiin janni nama damiina hin ta'in ha damiina jala fiigu jechuudha. Tuni dhukkuba biroo ka isin ufiin cinqitanii jechuudha. Waman lam yastati, kana hunda dadhabe hoo, aaliis dhabe, nama gumaata kennuu dhabe, nama haalootti kennu dhabe, soomanatti haa jabaatu. Fa'aleehi bisoom. Fa'innahu lahu wijaa. Akkana nabiin soomanni akka hamturaa nama dhoorku nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nuuf hime duuba.